Barakaan tee haa badu. Homatu hin bu'in. Iznii Rabbiitiin barakaan godhatin. Fiixaan teellee barakaan godhatin. Iimaanni kee barakaan godhatin. Rizqiin kee barakaan godhatin. Wanni ati qabdu kulliin barakaa haa dhabu. Maal goota? Bismillah itti barrama. Bismillah itti barrama. Oole. Wanni kanaa olii waan hafte natti hin fakkaatu. Insha Allah we will continue. Yoo Rabbi irraa taate nu itti fufna du'aayi teenya. Itti argaa jirra. Halkan sitti jira. Guyyaa sitti jira. Waan takka illee hin dhaabnu haga gaafa waan argaan keenya argannu jira. Haga namni keenya kan fixan kun dhaabamutti. Haga gartee naannoon Harargeetiif, naannoo Arsiitiif, naannoo gartee ganda jiru kana maratti, naannoo Wallaggaatitti, naannoo Jimmaatitti, naannoo gartee Shawaatitti, uummanni keenya ka du'u, ka Booranaatitti, ka Gujiititti haga dhaabatutti nu kana dhaabuuf hin deemnu. Wanni nu dhaabullee hin jiru. Saaruu halkaniiti. Garaan nu gubate, garaa isaa naa gubu. Ka Oromoollee ka if Doole amma akkana deebine waa godhu, waa godhu, waa godhu. Mee qoya haji kiyya dhiifama. Mee warra wallaalaan xiqqoo isiin jalaa dabe fa'allee yoo jiraate, Rabbi nu haa deebisu. Namni keenya amma dogonaa Rabbi nu haa deebisu. Yaa Rabbi, wal malee hin qabnu, yaa Rabbi nu deebisi. Nama nu jalaa dogongore, yaa Rabbi nu deebisi. Wal malee hin tollu, wal malee hin qabnu, waa takka illee Rabbi ol irraa nu baase. Yaa Rabbi nu qajeelchi. Yaa Rabbi nu qajeelchi. فإنهم لا يعلمون. Rasuulli uummanni kun waan beeku mata kiyyaa, yaa Rabbi naa qajeelchi. Du'aa kadhataa fi Rabbiin nu haa qajeelchu. Rabbiin nu haa qajeelchu. Isaan irratti wanni ani isinit dhaammadhu, haawwota teenna, haasawa keessan tolchaa. Haawwota keessaa warra haasawa isaanii gaarii dhaga'an jirreetu jira. Ka Jawaariin kun yoo du'e hillim jedhe, maal jettu? Yoo du'e illee madu'a, namni madu'a tola gartee gootitti habatu yoo siin jedhe, sun namni mu'minaa tokko yoo nama abaare, namatti rifate, rabbi akka nama godhu beekani. Akkasitti ufaa eenyu walirra walaa eenyu wal haa qusannu, wal haa dhageenyu, tartiimoon haa deemnu. Waan godhuuf deemtan cufa isaatu tartiibaan akka gootan isiniin jenna. Galatooma, ulfaadhaa. Rabbiin gartee haqa feena Rabbi nu haa deebisu. Yaa Rabbi, kabajaa nurraan fudhatiin. Waan nu agartee diinni nutti marsee deemaanii jiru kana ka agartee amma dura nu amma agartee maal inni waan agartee akka biyya san lamuu akka waliin deebine የማይደገም እርምጃ እንወስዳለን warra jedhan kana, yaa Rabbi si Aboo isaa bichaa fudhatu. Bar waan jedhu tokko fi godha beektaa. Afaan Amaaraa kanallee warra kaanii kennin Abdurrazaaq haa dubbatu jaraa dhiirna. Nu afaan keenya kana kan Rabbiin uumeen kana dha. Qaca'u kan hin dabne akka agartee maali samaa dhufeen ka jiru. Akkana moo kana miti. Akka Rabbiin uumeen original ka jiru. Rabbi si kadhanne, warra irmijjaa nurra fudhachuu barbaadu sani. Irmijjaan kan kee ka deebiin kanne لا يرد بأسه عن القوم المجرمين. Waan agartee warra zaalimaa irraan deebine, yaa Rabbi itti fudhadhu. Afaan isaanii wal nyaachis. Afaan wal wallaalchis. Arguufadha. Oromoo, Oromoo. Oromoo beeytanii? Eenyu inni? Isin birallee tokko kama isin qixxaa'u jira, kama Oromoo tana guutuu maqaa isii waliin fudhatee qabu. Eenyu inni sun? Beeytanii agarraa? Ilma Jawaar maqaan eenyu? Mee Oromoo ol fuudha. Haadha dhufu. Oromoon agartee mucaan maqaa guutuu biyyaa fudhate. Mucaan kun biyya san bulchu haa ta'u. Abbaa biyya san bulchu haa ta'u. Abbaa biyya sanii Rabbi haa godhu. Gatii ka bakka qabu haa ta'u. Jawaarii kuma nuu haa ta'u. Kanami. Akkana Rabbi nu haa awwaatu. Hedduu itti gammanna. Jabaadha, jabaadha. Qabsoon deemu jirti. Jaamaraan deemu jirti. Uummata keenya fi nama Rabbi nu haa baasu. Hidhamtoota Rabbi nu haa baasu. Baqqalaa Garbaa Rabbi haa baasu. Hamzaa Booranaa Rabbi haa baasu. Ijoollee isaa waliin hidhamte kan maqaan dhahin illee Rabbi nu haa baasu. Nama 100,000 hidhamee jira. Akka nama kana nama 100,000. Abii yoo xiqqaate 2 miliyoona finna je, yoo xiqqaate. 2 miliyoona miti. Rabbi lama sin bulchin isinii Rabbi. Sireen ta'e haa diigamu. Mootummaan ta'e haa diigamu. Isinii Rabbi isin mootummaan akka Oromoo ittiin gargaartan haa diigamu. Oromoon Rabbi malee nama biraa hin qabu. Nama isii dubbatu hin qabu. Oromoon nama isii boochisu malee, Mallas dhufee boochisee hayyuu irraa fixe. Billik dhufee boochisee harka irraa ciree, luka irraa ciree, eegasii dubartii harma irraa ciree, akkasitti dhaqaree duuba agartee. Hayila Sillaasee dhufee agartee kaan gabra godhatee kaan ciree. Aboo, atillee agartee uummata kana ciraa jette, Rabbi siree agartee si jala haa fuudhu. Aada sii kadhanna, aada sii kadhanna, si haa qajeelchanii kadhataa turre. Warra sii kadhataa ture keessaa nam tokko ani. Oromoo fixnaaniif irraa deebi'e. Oromoo fixnaan dhaabanne waan kanarra. Nama Oromoo fixu waliin ta'an. Abbaa fedhellee, obboleessa keenya illee maan ta'an. Oromoo nyaannaan, hayyuu kana nyaannaan, hayyoota kanaan agartee diina taanaan abadan wal quban qabu. Guyyaa 2 isan bulchin arga. Nagaa. Kanaaf inshallah hin gaya. Isan bulchin, wallahi 2 isan bulchin kana. Jalla. It's okay. Waan namni jedhu naan jedhu hin jedhu, please. Ani nama kanatti waan Rabbi itti hime qofa haasa'u. Gisee baay'ee osoo waan dubbannaa na himtan. Ta jedhuun harkaa bada. Akka nama kanaa miti. Kanaafuu galatoomaa, nagaa bula. Hedduu galatoomaa, abbootii.